ajnabiyyaan namni biraa wajjin piraanki sana eega hojjetuun hirsirraan waliin obboleettii teetii wajjin godhuu filatte. Okay, bareeda gaafii bareedaadha. Jechuma namaa takka moqeeqa namaa jalaa walaba ta'uudhaafin isa duraa irratti obboleettii tiyya filadha. Maaliif jennaan? Dubartiin biraa ajnabiyyi. Akkaan fadhatte jechuudha akka aruuza fakkaatutti ajnabiyyaa jechuudhaaf hin danda'u. Obboleettii tiyya immoo obboleettii tiyya. Wajji dalaguu hin danda'a jechuudha. Garuu hoomii tana jala walaba ta'uudhaafin ani duraan dursee obboleettii tiyya filadha. Akkam gizee jettu? Ani ajnabiyyaan takka ammoo dubartiin biraa naaf halaali. Akkam fadha. Aruuza san fakkeessee hojjechuudhaaf, footoo hojjechuudhaaf, harka irra kaayachuudhaaf, itti maramuudhaaf naaf halaali ajnabiyyaan dubartiin biraa. Halaali miti. Obboleettiin tiyyoo. Obboleettii ta'e siif halaali. Haaya. Obboleettii ta'e aruuza kiyyaa koottaadhaa guyyaa borusaa sagalirra neegaa aruuza kiyyarraa nafinaa jettee obboleettii ta'e fuudhuun hoosii fayyama maare. Eeka piraanki sanitti hin baane. Obboleettii xiyyanarraa obboleettii xiyyaa aruuza fuudheetiin jira mabruuk naan jaadha. Warri naa gammaddanillee galatoomaadha. Fuudheetiin jira itti obboleettii ta'e immoo jechuun obboleettii ta'e boodarra maqaa dhooyte malee akka fuute nutti himte. Nuti immoo maashaallaa wajjisi haa bulchuu jennee jirra. Rabbi umrii wajjisi naa dheereessu lama ta'a ciisaadha. Sadi ta'a kaadhaa siin jaan namni irra guddaan koomentii jalatti. Immoo obboleettii ta'eeti namni akkas jaanii san. Obboleettii haadha takka abbaa takka irraa dhalataniin akkasini jaaniire akkami kunuun ni ta'a. Sanummaa akkasii kun hin ta'u wanti takka yeroo hojjettu takka tola fakkaatteeti booddeensi hamtuudha. Takka immoo hamtu fakkaatee booddeensi tola. Haa ta'u garuu diin tolchaatu dogongora kana fideemi. Garuu ammoo jechi garagaraati namoonni garagaraa akka waan kana keessaa ibbootan deebiin nama taasisa. Saniifuu dogongora bakka ati dogongoreen hin beekaa. Maalirraa akka keessan hin beekaa jechuudha. Gizee jettu fakkeenyaaf jechuun namoonni immoo waan kana harkanii siqeequun amma ani fakkeenyaaf ati ammoo wanni kuni akka badiitti fudhatamu yaani wanni kun akka piraankitti fudhatamu waan hojjette kana badii tana piraankuma jetteetitti dhiiftamoo wanni kun dogoggoreetteeti ofitti fudhatamee akka yaada keetitti. Ani amma akka kiyyatti piraankiidhaa jeetiin hojjedheemi. Dogongora kiyyasan amma warri ibsanaa godhuu qabu bakka kanaa dogongora waan hin fakkaan safuudha. Amantii keenyattis akka aadaa keenyattis oromummaattis kun safuudha. Kan naan jeenna gorsu eenyu yoo inni nan dogongora. Ani dogongoraadha. Garuu immoo kanata kiyya kana osoo natti himne jechoota garagaraa si arrabsuu jecha isin jechuu kuni dogongora kan keessanii beeksisa. Ani haga amma piraankiidhaa jeetiin fudhadha. Garuu immoo dogongora hoggaa amma akkanatti hoggaan sirraafaa dhagu namoota biraatiraas dhagu obboleettii danda'e niin fuudhe jettee piraankii irratti hojjechuu hin qabduudha. Tole wajji rafee sanoo eessaa fidatan namoonni gari akka murtii guutoo jaaniin gurbaa murtii guutoo jaamusan. Eessaa fide wajji rafuu kiyyasan eessatti akka. Wallahi sila ani akka kiyyatti immoo murtii guutoo saniis silaa sii fideetumaan wanna silaa gaafatuu ni barbaaddu gaafatta ammoo amma ati kan amma tokkotti hawaasni hundi sitti mufachaa jira.
nama 800 nu ilaalaa jira. Hawaasni hundi gartee qeeqa jibbiinsaas haa ta'u qeeqa jaalalaatis haa ta'u hundi isaanii si qeeqaa jiru. Leennoo piraanka hojjechuu keetitti miti namni dubbii kana kaasaa jiru. Jaafeen akkamitti obboleettii isaatii irratti fuudheetiin jiraa jee piraanka hojjetaadha. Amma ka dubbii kaase akka yaada kiyyetti akka hubannoo kiyyetti. Jecha ammaa ta'etti sanillee waan kana fidee natti fakkaata. Jechuun amma reefuun tan obboleessi keetillee tiktook irratti illee guudufu wanna takka naa kaasee ture. Nama biraa takkallee finnee dhufne waan juunatti wanti akeer. Yaani jechuun waan kana nama biraati hojii mokorteetti dadhabdeemu. Piraanki kana ajnabiyyaa biraa fiddeetti mokortee dadhabdee obboleettumatti yerra wayyeettee fiddeemu akkam. Bakka biraa bakka wajjii walqa qabachuu footoo hojii kaka'uu kana hin qabne ni jira. Piraankiin kun jechuun piraankii gosa biraati sanganaadha. Sanii fi isii sanii fi obboleettii isaan lamaan kana dhiyaate. Garuu ammoo bakka aruuzaa kanatti bakkaan akkaan fedhe footoo hojii hoo danda'u kanatti obboleettii yaa fudhatte jechuudha. Amma duba hawaasa kanaan maal jette reetima? Hawaasa kana mufachiiftee rifachiiftee hawaasni kun dhugaa dubbachuuf wanti kun Oromoo keessa yeroo takka faana fakkaata. Piraankiin kun haaree Oromoodhaaf waan haaree fiddee waan haaree hawaasa fiddee kana gaa hawaasni waan haaree harkee amma anis fakkeenyaaf marruu shawufaanis gaafa jaartiin isaanii biyya alaa jiran fuudhuuf hin deema jaanii aruuza godhatanii numa agarsiisan. Garuu wanni san obboleettii osoo ta'ellee anamma fakkeenyaaf jaartiin tiyya biyya alaa jiraattee aruuza godhadheetiin jiraa jee warra dalage obboleettii tiyya jee yoo wa'atimma obboleettii tiyya ta'e ibsuun sammaa barbaachisiree boodarra. Eega daleeyite obboleettii teetee wajjin piraanki ta'us nutti himte piraanki jetteetuma ittiin dhiiftu yoo obboleettii tiyyaa jettee hawaasatti maa gabbaaf tare. Obboleettii tiyya wajjin waan kana hojjedhe. Li'annoo maaliif akkaataan ati itti hojjette wallahi aktara ajaa'ibaa maashaallah dandeettiillee itti qabda. Maashaallah garuu aruuza haflallee goone beeteeti akka haflallee miti akkaatuma aruuza sargii guddaa gooteeti beetee akkaataan ati itti dhiyeessitellee. Yaa ugaa kanaafuu wanni san maa barbaadu obboleettii tiyyaa jaanii ibsuun sanoo maa barbaachisiree jaaffee qabu. Dhugaa sanee bakka sana amma dubbiin ajandaa bakka irraa godhameeru naaf gala. Ani amma bakka sana akka keenyatti wanti hin jeef jechuudha. Namoota tokko warra naqeetu jira duraan jechuudha. Waan kana alatti isheen dhalaa takka wajjin dalagu viidiyoo jechuudha. Dhalaa jinabiyyaa wajjii viidiyoo hojjetaa takka hojjettaati. Dhalaa akkan ni jira ni beektaa mire kunni waan hin taane sirrii miti dhorkaadhaa akka shari'aattis dhugaadha akkasuma waan kanarraa walaba ta'uudhaaf isii filadhee ergaan isii filadhee hojjedhes maqaa isii ta'uu wanti na barbaachise akka uummanni daawwatu kun namni ilaalu kun akka nama biraatti nu hubanne obboleettii isaatii taakana tarkarraa kaayyate hojjee keetuun obboleettii isaatii akkasitti haa hubatu. Malee ajnabiyyaa hojii kana lallaaqatee hojjetee akkasinarraa hin hubatiniifin nin tolchaaf jechuudha. Garuu ammoo tollee fayyaa kamtu teenaafis deebi. Ati immoo jechuma namaa jalaa ba'uu fi kana hunda rakkattee jechuu jaaffee keenya. Jechuma namaa jalaa hin baafi wallahi viidiyoo sana eegaan fixee bihee booda fiddee bisee booda. Bakka tan akkasiin godhuu qaba kaameraamaanota tannaa banaa jeeni itti deemu bakka san akkasitti keessa buusee jechuudha. Duuba darabbii yoo jaaffee keenyaatiin kun nama xiqqoo diini ani amma sirrallee hin beeku diini jecha ilma namaa kanatti waa takkaan si yaadachiisa. Nabi Muusaan yeroo du'aa kadhatu kophaa ba'ee gaafa uummata keessaa kophaa buusan Nabi Ibraahim Nabi Muusaadha. Yaa Rabbii kiyya jecha ilma namaa maaje waa takkan sakaraddaa jeen jecha ilma namaa jalaa na baasii jennaan rabbiin deebiin deebisee fanuun ilma namaa jalaa hin baaneedhaa mire duba obboleessa kiyya kana hunda osoo beektu
jechi ilmi namaa waan akkasii hin godhu mi'arra waa daleetti namni uumaata akkasii godhee eenyu waasi godhamu waluma raafachuu yoo taate malee ilmi namaa yoo waasi godhee si godhee si arrabsa haa ta'u garuu rabbiin kee ilma namaa kana caalaa sitti dallana gaafa maanuu isaa tuyte nama akka feete yoo arrabsite nama akka feete yoo muufachiifte li'anna'u hojii keeti irratti namni sitti muufate waan ta'eef yuutuubiin hojii keeti nama hundaatu hojjeta yuutuubii hojii kee irra namni si muufate haqee namaa faa fuutee nama ganaa deemtee wanti ga'ettu immoo nama kana hunda caalaa rabbii hagartee sitti muufatu. Rabbii keetii sanuu maal yaaddire rabbiin dhiironni kun daangaa yookaan akka rabbiitti rabbiin karabbiyoonni cabsaa'ee jettee yaadne akkuma ilma namaa kana keessan dhufne tarabbiyoo. Gaafiin kee bareeda. Akkuma namni jechaa ture beektaa akka namni nan komanne arraba namaa jalaa hin ba'a. Ammaasis rabbiilleen akka narra laalleen ta'a. Jechaa osoo akkana masmara kana eeggachaa deemtutu masmarri ati hin yaadin. Masmarri ati yaadin kabajii tokko ka eegaa ati hojjette duuba namni sirra dhaqqabee sitti himu tokko si bahaa beeku. Ani amma kanaan nama osoo akkaan afaan namaatis hin buune akkaan rabbii xiyyaa wajjinis wal hin dhabne jehee osoo deemuutiin dogongorri eessa dhufe obboleettii fuudhuu tanaa jechuudha. Obboleettii fuudhee jechuudha. Bakka tanaa bira bakka tanaa bira isinillee bakka ittiin na qomattanis. Kanaa jechuudha. Garuu kun dogongoraan ani itti yaadin anna dhufaa sin eegin kan eegaan awwaan kana gabbaase booda argee jechuudha. Kanammoo ani daawwattoota xiyyaas ta'ee kana jala jirus kana ta'ee kana beekuu fi kana hin beekne jidduu hundaa'u dhiifamaan gaafate. Garuu ammoo warra jechan taane fi afaan dhadheeratu akkasuma warra poostii jechaa hin jirre jirate hojii maarree ta'ee hojjetu saniif silaa isaan saniif jechuun silaa fuudheetiin dhugaa saniin garsiisuu barbaadaa silaa maali rabbiin nagaa gara saniitis rabbiin nagaa fata ilmi namaa nani gaafata garuu ammoo Laki laal jaafe ammas laal Jaafar laal Jaafar amma kasii miti namoonni akkuma siin jee sabar ilma namaa kana wanta akkasiimu Oromoo ta'e tana keessattuu joorma amma guddaan kunuu jalaan baane jireenya isaatti dhabee wayyaaneen shororkeessummaan farrajdee bakka agartanii namni isa kana qabee nuufite qarshii hangana kan hinaaf jaanii haadha isaa tan ta'in haadha isaati jaanii dirree du'aa keessaa dullatti qabanii maqaa isaa hunda akkasii Oromoo tanaa jecha qabsoo Oromoo teecha balleeffame har'a jooroo arrabsaatuma jiranii bara. Garuu joowar keeyoonii fi carqii darbee aboo jara kana laal immoo ofitti qabateetuma jara kana walitti gadhiise. Ammoo walitti gadhiisuun isaa kun bara Oromoo bakka deemtu wallaaluurraa yaani namni kun akkas jechuudha. Ati samma galata namarraa eeggatu osoo hin taane yookaan agartee ammoo akka ammaati jettu kana silaamarreen godhee garsiisaa miti. Amma waan silaa badii taame dura badii ta'e ofitti fudhu tokkoffaa irratti keessi hin ju'an hawaasa kee kana dhiifama gaafadhu. Lammaffaa irratti waan poosti goote sana yoo viidiyoo lakkeen kaasullee keessa taate footoo piroofaayila keetirra jiruu fi agartee barreeffamaan gaammaa barreessite san hunda kaasiin jaa. Viidiyoos yoo kasitti tolu taate yoo kaaste gaariidha jeetii yaada. Kanarratti waan jettu jii dhiifamallee gaafadhu ni gabaabsina. Hawaasa muufachiifte kan. Rakkoon qabu ani wallaahi waan hawaasa muufachiisaa takka ammoo durarratti rabbii keetillee astaghfirullahi laazim jii rabbii keetillee dhiifama gaafadhu lammaffarratti hawaasa sadaffarratti obboleettumatee sanuu dhiifama gaafadhu maas lammaffaa yoommoo agartee waliin beeytanii hojjettan taate haalo saanan allaa waalam yoommoo isii duubaa piraankisan ka hojjettan taate isillee dhiifama gaafadhu lammaffar maaliif liyyannoo isummaan ummaan tana yoo miidiyaa kanarratti agarte akkaataa ammaa tireefuu jette san ka
Jaappeen obboleettii isaa fuudhee jaappeen obboleettii isaati hojii rafee maal jedhamne akkasitti afaan hin taane odeessu san amma isummaan yoo nama miidiyaa hordofu taate haa garuttu taate amma akkaan harkutti mijoon ijoollee dhalleedha. Isummaan yoo argitu taate yookaan hiriyoonni sitti himu taate hamilee caba ni rifatti. Namni yoo amma boru namni keenya ni beekta waan ittiin hamilee nama cabsuu barbaada. Sigalee kanaafuu isillee dhiifama gaafadhu hawaasa kanallee dhiifama gaafadhu isaanillee waan maxxansan akka kaasan rabbiif jecha maqaa rabbiitiin gaafanna amma boodallee akka maxxansinee maqaa rabbiitiin gaafanna dhiifama gaafadhu dura. Okay, rakkoon qabu warra sagalee fayyadagaa jiru hunda haazala jirus kaganaa dhaga'us kan sagaleen geessus bakkaan badii tiyya bakkaan balleesse hubadheetiin jira galatooma keessattuu namoota osoo naan arrabsin osoo jecha naan hin jiin Jaafaraati bakka kanaati bakka kanatti dogongorte silaa bakka tana akkana godhuun qabdu naan jettanii natti maatutan hundaa'u galatoonfachaa asumaanoo walumaa galattuu dhiifamaan isin gaafadha. Warri ammoo waan hin jirre itti idaatanii posti godhatan ati barreesse malee yoo rabbiin si balleesse malee maqaa ilmi namaa si hin balleessu. Posti guyyaa guutuu godhaa godhanis. Akkasii asumaanoo jechuun silaa liinkii sana irratti hin ergine. Mee namni murti guutoo barqaamisni keekunis adii bakki kee baagiraawundiin keettis adii koomentumaa harkutti hin jiruan kan ufaarsuu fi kan warrabsu jidduu. Jijjiiradhu. Kana godhime.